shabakaa zeenii mobaayilaa jawwii akka saarukaatti dadaguu qabadhee isiniif dhiyaadheetiin jira. Kunoo akkuma asirratti argitan jechuudha connected kan jedhu kun dalagaadha. Disconnected connected kunoo akkuma asirratti argitan haga xumura sagantaa kanaatti immoo yoo hordoftan malee isiniin galu jechuudha. Isin dalaguu dhiisuu danda'a, sirriitti hordofaa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu hordoftoota YouTube channel Ekap akkam nagaa keessanii baga nagaan jiraatanii wargeessan isin jira. Egaa har'ammoo shabakaa tolaa qabadhee isiniif dhiyaadheetiin jira jechuudha. Har'asi akkuma asirratti argitan shabakaa kana amma dura gadhiiseen ture shabakaa kana jechuudha. Websaayitii irraan kaa'ee ture liinkii isaa gareen keessan argitaniitu gareen keessan seentanii buufachuu hin dandeenye jechuudha. Kaanis kan irra caalaan buufattanii jirtanii aappii kana isa sana immoo jechuudha amma update godhanii jiranii hedduudhaan dhaabatee ture amma immoo update godhanii jiran jechuudha. Warri sila buufattanii qabdanuu update godhaa jechuudha. Warri immoo hin buufatin jechuudha Play Store keessan galtan jechuudha. Play Store keessan galtanii booda Ninja Vibe jedhanii haala kanaatti barreessan jechuudha. Update gootanii warkaan immoo ni buufattan jechuudha. Aappiin kun baay'ee bareeda. Akkuma asirratti argitanu sa'aatii guutuun barbaachisa jechuudha dalagaara jechuudha. Amma akkuma argitan connected jedheetiin jira. Oonii irra jira kuni dalagaara jechuudha. Connected jennaan akkanatti dalagaara jechuudha. Aappiin kun immoo banuu isaarratti baay'ee isin rakkisa. Garuu erga banee ka'ee akkuma asirratti argitan sa'aatii guutuun barbaadu akkuma kanatti bantanii bakka barbaadan deemtanii ilaaluu dandeessanii gosa barbaadan ilaaluu dandeessanii wanti isin sa'aatiitti guutanuu hin jirtan jechuudha. Amma aappiin inni kun jechuudha kan hin kaleessa isin agarsiise kuni amma wanaatti sa'aatii guutaan jiru jechuudha. Sa'aatii guutaan jiru akkuma hundi keessan argitanii yeroo inni fixe yeroo sa'aatii inni fixe dhuftanii akka haaraatti banuudha. Yookaaniin dafee isinii yoo banamu jechuudha. Kanaafuu isa kanarra aappii sanarra isan arra sin barsiisaa jiru kana wayyaa jechuudha. Ninja Vibe akkuma argitan asirratti jechuudha. Play Store keessan keessa laxxanee kun haala kanarratti barreessan jechuudha. Ninja Vibe linkii yoo isinii kaa'ee irra caalaan keessan hin beeknu waan jedhamu wayii koomentii jalatti baay'een argee gadda. Isa kana Play Store marraa buufadha. Linkiin isinii kaa'aa ture irra caalaan keessan hin beektanu. Isa kana sirriitti ilaalaa akkuma kanatti ilaalaa jechuudha. Kana akkuma kanatti ilaalaa buufadha. Play Store marraa buufattan jechuudha. Gaafa buufattanii update waan jedhu isin gaafata yeroo isin akkana seentan jechuudha. Shabakaadhaan seentanii Wi-Fi namaatiin seentanii wanti isin hubachuu qabdan nuun ammas yoo daataan keessan jiraate hin dalagu hin banu tokko jedha. Kabiraa immoo jechuudha akkuma kanaan dafee isin hin banu connected dafee hin jedhu jechuudha. Gaafa jedhe lamuun cufatu ittuma fufee dalaga jechuudha. Warri beektanii garuu namoonni baay'een hin beekamu jechuudha aappii kana. Kana dheengadda isin barsiisee ture. Warri beektan warri dheengadda fayyadamaa jirtan ni beektanii hedduudhaan ammoo dhaabatee ture guyyaa tokko maali amma deebisanii update godhanii jiranii update godhaa. Gaafa seentanii update ka jettu kun gara gadii kanarratti argamte jechuudha. Ishee sana cuqaastanii naan update isinii godha jechuudha. Tiyaansuudhaan amma nan cufeetiin jira. Koodiin isaa duwwaa qofa jechuudha. Gaafa seentanii update gootanii seentanii koodiin isaa duwwaa qofa. Kunoo filattan seervara filattanii fakkeessaa kan isin irratti fayyadamtanu yoo zeenii ta'es mobaayila reyaala 60 ta'es ni jira. Kunoo akkuma asirratti argitan jechuudha. Fayyadamtan egaa hunda kana barbaadan irra buufattanii isin bantan jechuudha. Haala kanatti bantanii kunoo connect jedhee jira amma waanan sila banadhee jiruuf waanan sila fayyadamaa jiruuf akkana dafee naa bane malee isin mokkoruu danda'a aappiin dafee isinii banuu dhiisuu danda'a. Kanaaf hunda dalagaa shabakaan kun isin jira. Itti fayyadamaa isin jira ijoottan kiyya share waliif godhaa. Aappiin nun isin rakkisa jechuudha. Tunnel Plus kun baay'ee isin rakkisaa jira. Shabakaan guutuu garuu ni dalagaa. Yoo sa'aatii isinii dabalaan jiru jechuudha.
kun immoo sa'aatuma wayii wanti isinitti guutuun hin jiru kalas bantaneetuma dhiibtanii akkuma isiniin jedhe koodiin isaa 0dha. amma kunoo akkanatti jechuudha. Aappiin kun yoo inni isinii banamuu dide yoo inni dafee isinii banamuu dide yeroo jalqabaa kana isiniin banamu kan hin beekan amma waan ani irraa qabuuf dafee naa baname Wi-Fi dhuma namaa sanaan bantan jechuudha. Amma cufaa jira akkana Wi-Fi dhuma nama irraa xalafattane sanaan bantan jechuudha. Wi-Fi namaan bantane kaatane Wi-Fi nama yeroo akkanatti connected jedhee ka'e Wi-Fi namaa sana cuftaneenaan inni immoo dalagaa isaa ittuma fufa jechuudha. Akkasii aappiin kun jechuudha. Siniif galu Wi-Fi dhuma namaa sanaan bantanii erga Wi-Fi namaatiin bantane kaatane Wi-Fi namaa sana irraa cuftan jechuudha. Sanni dalagaaru. Daataatti bantan achumaan daataatti bantanii achumaan dalagaa isaatti fufa jechuudha inni. Akka isin jechuu barbaada hiriyoottan kiyyaatti fayyadamaa. Aappii biraa kana dalaguu nan wal arginutti nagaan naa tura. Ansoban gadhiisu jechuudha waan dalagee naan dalagu sa'aatti malee kan isin jedhaa nagaan naa tura.